Akkam jirtu hordoftoota chaayinaalee keenyaa, baga nagaan gara viidiyoo keenyatti dhuftan, viidiyoo kanaaf affeeramtaniiru. Hundi keessan iyyuu viidiyoo kana irratti haga har'a reakshinii Margituu Warqanaa Womboleetti muuziqaa jedhu irra kan isiniif qabadee dhufe muuziqaa kilippii bareedaadha, waan namatti toludha. Margituu Warqanaa kana duras viidiyoolee tokko tokko kanaan kan hin beekamti, viidiyoolee kilippii babbareedoo hojjettee ni beekti. Bakka cidhaas deemtee yeroo itti hojjetti jira viidiyoo kanneenii fi kanneen kana duras xinnoo reakshinii alaattis viidiyoo isii kana duras kan isin affeerru ta'a. Egaa Margituu Warqinaa kana kan viidiyoo kana keessatti hojjettu kilippii haaraa obomboleettii kana Margituu Warqinaa dalagde, weedaloo fi walaloon Yeson Gitaawuni, Antenaa Tafariitii kan qindeessee muuziqaa audio kana hojjete, Nahoom Riikardiidhaan kan pireezentite muuziqaa bareedaa namatti tola. Isinis daawwadha, Nahoom Riikardii kana seentanii chaayinaalii yuutuubii irratti daawwachuu dandeessu. Amma ammaatti viyuu bareedaa hin arganne, isinis daawwadha, ilaalaa fi muuziqaa bareedaadha obomboleettiin isas kat godhee kan hamma tokko isin daawwachiisudha. Amma xumuraatti kan isin waliin turu jaarsoodha. Chaayinaalii kun Deelshoo TV, subscribe gochuu hin irraanfatina. Jaalatamuu malee jaaladhe ani beeku kanaan dura. Dhibee nama jaalate amma reefu yoonan argaa jira. Jaalatamuu dideen jaaladhe kunuun taraara. Egaa gahanii darbuu qaqqabeen argaa jira waa mara. Obomboleettii Margituu Warqanaa. Egaa viidiyoo tokko arginee turre TikTok irratti, Oobsi Baantii waliin sagalee qulqulluu isheetiin kan viidiyoo muuziqaa sagalee ishee riikardi gootetu jira. Isa hamma tokko mee isin dhageessu walitti deebina. Gaachanoo koya gaachanoo gaanfuree furmaata rakkoo haa gubattu kaadinni koo qabbaneessi kaa'onni koo, gaachanoo koya gaachanoo gaanfuree furmaata rakkoo haa gubattu kaadinni koo qabbaneessi kaa'onni koo. Egaa viidiyoo tokkollee arganeera. Inni maalidha, inni yeroo isaan Margituu Warqinaa obomboleettii kana hojjetanii ijoollee shubbistoonni yeroo isaan shubbisan sanitti jechi deddeebiin shaakaluu gaafata, muuziqaadha waliin adeemuu gaafata, viidiyoo riikardii fi daayirektaris dirqama haalli itti daayirektarri itti barbaadan adeemamuu qaba viidiyochi bareechuuf jechuudha. Wanti akkas akkas ta'u hin jira, garuu shaakala san dura, muuziqaa san dura baakgiraawundii viidiyoo duuba maal ture kan jedhu viidiyoo muraasa tokko argannee turre. Obomboleettii, egaa reaakshinii obomboleettii kilippii dhiyeenya kana Margituu Warqinaa dalagdee isiniif qabadhee dhufee, ga'anis obomboleettii hagammaatti kan na waliin turtan haala bareedaadhaan na waliin turtan jedhee amanaa. Obomboleettii bakka hedduu isas bakka mata dureen jiru san viidiyoo geessanii amma tokko sakandii muraasa tokko isin affeerreetti gara muuziqaa ishee yeroo cidhaa mana cidhaatti muuziqaa hojjette tokko argee ture, osoo yuutuubii irra deemaa jiru akka tasaa arge, isas isin daawwachiiseeti kan adda baanu ta'a. Hanga ammatti si waliin ture jaarsoodha. Chaayinaaliin keessan Dilshootiif odeeffannoolee biroos kan qabatee dhufuudha yeroo dhiyeenya kanatti. Viidiyoo keenyas hin jaallattu jedheen amanaa, like godhaa, subscribe gochuudhaan cinaatti mallattoo alaarmii yoo kan tuqxan ta'e viidiyoon kallattiin kan isin bira ga'uudha. Waan hagammaan waliin turtaniif galatoomaa. Obomboleetti, obomboleetti. Natti firfirsee daabee na sheedash godhi filee daabee qalbii na hatiin na hin daabbee koome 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 yaa birbirsa koko nanaako yaa leencicha koo yaa sodaatamaa koo yaa onnetaa koo yaa sodaatamaa koo obsii kenneera ta'i kan hirkoo barri sirbisiisa birraan barri geesse ililliin urgooftee.